Akka waan nama gaaddidduu yookiis dukkana keessa jiraatutti jiraatu. Waaqayyo garuu biyyichaaf, mandarichaaf, waldichaaf, mana kanaaf ifa baasa. Amen. Abba, Abba. Amen. Jesus. As kottuun maali? Amen. Abba. Har'a Waaqni Abrahaam. Amen. Har'a Waaqni Siyaaq. Amen. Oobdii kee godhe. Amen. Gibbii kee godhe. Amen. Harka dhala keetii godhe. Amen. Harka jireenya keetii godhe. Amen. Mana kee goge, boorsaa kee goge. Amen. Waaqni Abrahaam. Amen. Waaqni Siyaaq. Amen. Waaqni Yaaqoob. Amen. Jiidhaan sii qabeera. Jiidheera manni kee. Jiidheera gorontoon kee. Jiidheera jireenyi kee. Har'aa kaaseeti. Dhala keefis. Abbo abeet abeet abeet. Mana keefis. Amen. Lammaffaa sirratti hin hojjetu. Dhala kee irratti sin hojjetu. Ameen. Waaqayyo Waaqni Abrahaam mana keetti gameera. Taa'i. Ilaa ammas natti dhufa. Abbaa warraa kee haa ta'u, abbaa kee haa ta'u, dhukkuba kintaarotii qaba. Dhukkuba kintaarotii qaba. Battala battalatti kan inni dhiiga. Jaraas kabadda. Lafa teessoo yookaan ta'uuf mirkaneessa. Kintaarotii jechuun waan cimaa miti. Waan cimaa miti. Bira darbu. Bira darbu. Bira darbu. Ni sodaatte. Sodaataa kan sodaatu. Gooftaan natti hime. Malee paasterii natti hime, malee waldaan kun natti hime. Kintaarotiidha. Kintaarotii. Battala battalatti biqilu qaba beektaa? Battala battalatti biqilu qaba. Battala battala keessatti biqilee keessatti mul'atu qaba. Gaafa itti dhufu hin dhiigsa, hin jeqa baay'ee. Bira darbu. Guddina nama kanaan jaallanne. Ishii abbaa warraa keessa dhiisuu, abbaa keessa dhiisuu, nama akkasirratti immoo kan beektu. Nama akkasirratti kan beektu. Namni jira garuu akka inni sodaataa jiru gooftaan natti maaraamu. Seexanichatu gadhiisuuf maaraamu amma. Ulfina koo miti. Ulfina gooftichaatu itti dhufe amma. Kintaarotiidha. Keessatti biqilaa hin ba'a, hin dhiiba, hin jeeqa. Dubartii haa taatu, dhiira haa taatu, namni dhibee kan namarratti beektu. Ishi, ishi abbaa. Saba koo mataa jabaatinaa gaafa Waaqayyo dubbatu lafatti active ta'a. Maal keeti? Akkam si qaba? Na dhaabu, na dhaabu. Maal jedha dhibbichi? Hin beeku. Ta'u ishi. Dandeen deemu jedhee hin hafee kintaarotii dhagaraa keessatti biqilee siiqaaraatti abbaa isheetii fayyina fuutee galtaa hin duune yeroo malee. Dhiiga Yesuusii. Dhiiga Yesuusii. Dhiiga Yesuusii. Dhiiga hoolichaatiin. Akka keessa walitti buusaa jireetan kana gooftaan kan qabeessaa. Hallelujah. Harka kee. kee bal'isi asii marrumaan kee irraan ka'aa achii godhe ergamaan gooftichaa dhaqee marrumaan abbaa kee tutu. Ani ishii marrumaan kee gooftaan dhaqee ergamichi dhaqee marrumaan abbaa kee tutu. Radikatura madala bagayas. Amen. Sirkuma asii marrumaan. Bara baraan humna dhiiga Yesuusiin Deebi'aa. Jarreettan kanaa gooftaaf galata kennaa. Mucoo abbaa keetiin hin sodaatinii jedhii fidi gara sagantaa kana paasteriin fa'aa guyyaa borii akaratanii fi kadhatama sagantaan bal'aan guyyaa borii jira waan ta'eef akkuma duratti dhagaa turtan hin deema fataa jedhee jiraata hin du'u yeroo malee abbaan kee mee ani hin du'u jedhaa yaada. Mee dabala ani hin du'u jedha. Kan Amma gara paasteriitti isin dabarsaa sagantaa jiru. Mee harka keessan walitti buusaa gooftaaf galata fidaa. Mee harka naa qabu namni gooftaa galateeffachuu danda'u sirriitti harka keessan reeba Waaqayyoof galata fidaa. Mee ol kaasaa harka keessan lachuu ol kaasaa ol kaasaa ol kaasaa sirriitti sochoosaa harka keessan kana. Ammayyuu galata gargar hin cinne Waaqayyo walitti buusaa galata guddaasa haleluuyaa. See galateeffadhaa dabala dabala galateeffadhaa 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 dhiyeessu sirriitti Waaqayyoodhaan. Foorchuu kan danda'u galateeffachuu kan danda'u eebbisuu kan danda'u sirriitti eebbisi Waaqayyoon eebbisi Waaqayyoon jedhadhu haleluuyaa. Haleluuyaa. Mee harka keessan ol kaasaa. Waggaa baay'ee seexanni si boochiseera. Has dhufnaan garuu galata fuutee galtaameen jedha. Nagaa mameenin kee eela dhaggeeffadhu. Manatti galtee halkanii guyyaa imimmaan cabsita asii garuu galata fuutee galta. Hin dhageenye ameenii kee galata fuutee galtan jechaadha. Galata fuutee galtan jechaa jiraanii. Mee raajii Phexros harkatti qaba Waaqayyo sinaa eebbisu jedhaanii. Ittuma dabala Waaqayyo sinaa eebbisu jedhaanii. Harka ol kaasaa. Harka ol kaasaa. Ani waan tokko argeera dhugaadha. Raajiin irra deddeebi'ee dubbachaa kan ture namoota baay'ee maallaan jedha hafuurri Waaqayyoo manni keessan yeroo hundumaa imimmaan cobsuu kan ta'e amma garuu xuwwaan galataa mana keessan gala. Harka ol kaasi harka ol kaasi qooda gadda quufte Waaqayyo amma garuu yeroo galataa sii godha. Harka olaa qabu yeroo galataa sii godha Waaqayyo. Yeroo galataa sii taasisa Waaqayyo. Nan dubbadha barri kun bara galataa sii ta'a ameen jedhu sirriitti. Orala sekete sebe emeshia. Orala la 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 la. Ele seven rolobosia nos akkam kasa. Hafuurri Waaqayyoo akkas naan jedha. Kama jedha Waaqayyo. Akkam kasa mee akkam kasa. Akkam kasa giddii qabina waan an dhaga'een sitti maa jiraan. Ela zilta sikata no sebe emeshia nos. Bella safara kee akkam kaasi akkam kaasi akkam kaasi akkam kaasi. Nan arga Waaqayyo natti hima fira keessaa gadda gara kee kan fedhan hollaadhaa gadda gara kee kan fedhan mana barumsaatti gadda kan dhageessu manatti gadda kan dhageessu baatee galtee gadda kan dhageessu Waaqayyo akkas naan jedha galmeen garagalcha naan jedha. Nan arga Waaqayyo galmeen garagalcha naan jechaa jira. Waaqayyo galmeen garagalcha naan jechaa jira. Harka laaka harka laaka harka laaka harka laaka ija walitti qabadhaa harka ol kaasaa. Waa tokkoon isinitti himaa dhugaa ba'umsa irra isin dhageessan waan bara keessanitti dhageessan hin beeknedha. Hin dhageessu dhugaa ba'umsa ba'u anaanuu sammuu kootiin oledha wanti isaan natti himani. Harka ol kaasi har'a garuu Waaqayyo akkas naan jedha. Mana ishiitti gadda kan facaasan xalayaa gaddaan irraa tamsaasa naan jedha. Harka ol kaasaa harka ol kaasaa weellaa zelbaasaa katarree zebehemenesha. Jira ulfina Waaqaan argaa jira gubaa'ee kana keessatti. Warra zilta si'ana hoose. Harka ol kaasaan jedha harka ol kaasaa. Namoonni keessummeessitan na ilaalame ka'aa dhaabbatu namni hundumtuu. Wila zila seketerre zebehemenesha nohos. Rila. Sintasiano Hosea. Wekamarana Sintasiano Hosea. Werana Sinda Zeme Enemesiano Ho. Harka ol kaasaa, harka ol kaasaa. Cal jedhaa sagalee namni keessummeessu naa ilaalu. Nan argaa Waaqayyo akkas naan jedha. Dubartii tokko yeroo hundumaa manni ishii galgala, jireenyi ishii galgala. Akka ishiin gammachuun argine goona jedhu hafuura tolchaan harka ol kaasase. Tasuma ishiin akka hin gammanne goona jedhu akka cal jedhaa sagalee cal jedhaa. Sagalee cal jedhaa, sagalee cal jedhaa. Nan argaa hafuurri Waaqa jira kanatti manni ishii galgala yeroo hundumaa hin boochi garaan ishii gubatee dhumeera hin gadditi seexanatu gadda facaasa iddoo jirtu cabaatee lafa dheetti qaba. Yaa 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 qaba gargaraatti rarasi tasekete resemehenemesia nama dhufte harka ol kaasase harka ol kaasee sodaata harka ol kaasase harka ol kaasaa harka ol kaasase namoonni lama mana qabu yeroo hundumaa mana isaanii jiru hin boo'u himimmaan cabsu nagaa arganii beekan lamaan isaanii calaananii lafa dheewwannameen argaa. Ollaadhuma biqiltuu hojjetamee nagaa dhoowwu jira. Nama lama mana qabu bifti isaanii magaala nama lama isaan torbee jiru lafa dha harka ol kaasaa cal jedhaa ija keessa walitti qabaya harka ol kaasaa. Wela Zentasika Wila Mahasiano Ho lafa dha namni cal jedhaa harka keessa wal kaasaa. Sochoota harka keessa lamaan isaanii caraananii lafa dha'u. Ijoollee isaanii hin jibbu, mana hin jibbu, nama hin jibbu, irratti hojjetame manni isaanii akka nagaa hin taane. Amma inni tokko dadhabeera lafa dha'a tokko lama sadii. Ela bakka Waaqayyoo irratti bu'u nan arga amma ergamaa Waaqayyoo bilbannaa irratti darbatu nan arga amma hin dhaabbatu inni kun. Ijoollee qabadhaa harka ol kaasaa. Harka ol kaasaa. Harka ol kaasaa. Tokko lama sadii. Lama dhaabbee jiru lamma laphee ishii rukutee jira ishii tokko. Laphee ishii dha'aa jira. Nagaa dhoowwanii marachine mana baafna jedhu. Akka ishiin nagaan arganne goona jedhu. Akka ishiin nagaan arganne goona jedhu. Amma labiddatti bu'u argeera. Lama dha'a amma qabaa. Qabaan yaliin. Qabaan gottu. Gottu. Come out. Come out. In the name of Jesus. Come out. Come out. Come out. Kana miti hafuuronni lama nafu namoota mana qabanidha. Harka ol kaasasin. Hin dhaamu. Dalaban. Dalaban. Humna dhiiga olichaan. Gaa ciibsaa lafatti dhaati. Harka ol kaasaa. Harka ol kaasaa. Inni na qabe na gadhiisa jedha. Tokko. Lama. Sadii. Afur. Shan. Jaha. Harka ol kaasaatii ija keessa walitti qabadhaa. Ilaala amma ishii tokko haadha ishii tokko amma lapheen ishii rukuchuutti ka'eera. Kan nama dhibu keessa akka nama laphee rukuchatu ta'aa jira. Amma lapheen ishii baay'ee rukutaa jira. Hela sodaa guddaatitti lafa dha'ee jira amma ishii. Mana ishii balbala irratti tolchaa tolchanii xonqolaadha. Hurgufuutti ka'eera amma biyya irra bu'eela. Hela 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 ilaala amma lafa dha'a. Callisas lafa dha'a amma hafuurri kun. Hinnaa rukutamu nan argama ergamaa Waaqayyoo ibidda irratti lafanneera. Dha'i lamaan dha'i lamaan dha'i lamaan hela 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 dha'i jedhin dha'i jedhin dha'i jedhin dha'i jedhin helatti bu'e qabiddi.